Akkam jirtu daawwattoota FIB iddoo jirtan marattuu nagaan keenya kabajaa sinaa qaqqabu siniin jenna. Booqaa birraatti nagaan ceetanii baga ifa aduu kana argitan isiniin jenna. Guyyaarraa kana immoo qophii utubaa biyya keenyaatiin keessummaa tokko nuuf biratti qabadhee jira. Keessummaan koo har'aa nama jabaa abbaa kalaqaa ogeessa teekinooloojii Jermiyaa Baayisaa jedhama. Jermiyaa Baayisaa Yuunivarsiitii Jimmaatti barsiisaadha. Waan hafe immoo isaa wajjin turtii taasifnu keessatti kan hubattan ta'a. Hanga xumura qophii keenyaatti nu wajjin akka turtan gamanumaan isin afeera. Qopheessaan sagantaa kanaan Daani'el Tasfaayitii ogummaa teeknikaatiin Naatinaayil Boonjaatu as istiidiyoo keessa na wajjin jira. Nu daawwadhaan afeerraa kooti ammallee turtii gaarii isiniin jedha. Tole Jermiyaa waamicha keenya kabajee baga nagaadhaan gara istiidiyoo FIB'tti dhuftee siin jenna ulfadhu. Jermiyaanii maqaan isaa guddatee iddoo baay'eetti dhaga'ama sadarkaa Afrikaatti illee jechuudha. Isa kana dubbii keenya keessatti kan kaasaa deemnu ta'a. Mee piroofaayilii kee irraa kaana Jermiyaanii eessaa ka'ee sadarkaa kanarra ga'ee mee waa'ee kee xiqqoo daawwattoota keenyaaf. Waa'ee kee xiqqoo himuuf ani akkuma tiyetti kaaste maqaan kiyya Jermiyaa Baayisaan jedhama. Jimmaa Yuunivarsiitiitti turtii 2005dha kan inni akka Computer Science-tiin kan yuunivarsiitii sana jooyin godhe. Computer Science osuma baradhu waggaa lammaffaarra ga'ee yeroon qaburraa qusadhee barnoota biraa dabalataan barachuu akka danda'u nan yaade. Sana booda obboleessi kiyya hangafaa Abbabee Baayisaan nan mariisiseeni. Innaan ati dandeessi taanaan sin dhoowwunaan jedhee naa eeyyame barnoota sana nan jalqabe. Sana booddee barnoota siivil injiinaringii jalqabe waggaa lammaffaa ta'e jechuudha. Waluma bukkee waluma tarree barachaa dhufe jechuudha. 2010 gubbaarratti kan siivilii xumuree yaa dursee immoo 2008 gubbaarratti achumatti Computer Science-dhaan xumureen ture. Suma kanaan jiru immoo yaa 2009 irratti immoo maastersi kiyya 2009 irratti maastersi kiyya Computer Networking-dhaan jalqabe. Yaa inni baay'ee yeroo sin gaafataa hojiin cimaas waan tureefi 2012 kan gubbaarratti maastersi kiyya xumuree amma immoo achuma Jimmaa Yuunivarsiitiitti Project Management fi Finance kilaasii xumureera. Amma gara riisarchiitti ce'aa jirra. Gaa piroobaaliin barnoota koo kana fakkaata. Gama hojiitiin garuu ani akkuma dura kaasuuf yaalte hojii baay'ee hojjenna. Akkuma carraa ta'e hojii kanaan dorgomnee egaa mo'anneef bahuu dandeenya malee hojii baay'ee hojjenna. Mee barumsa baay'eedha kanatti barattee Jimmaa Yuunivarsiitii keessatti wal bira fa'aa barattee maal fa'i waan ati baratte waan ati fa'aa jira? Digiriin tokkoffaa Computer Science-dha. Digiriin tokkoffaa ammas immoo kan Civil Engineering-dha. Digirii lammaffaa kiyya Computer Networking Engineering-dhaan baradhee amma kan barachaa modii research irratti kan jiru immoo Project Management fi Finance jedhama. Yaa biizinasiin yaa teekinooloojiin biizinasii malee hin ta'u waan jennee yaanneef immoo ogummaa gara sanaan nu barbaachisu barbaacha achi ture. Almost isas gara xumuraarra jira. Egaa kan jalqabne kan biraa jira isa gaafa xumurree. Garuu barumsoota amma gara barumsa afuriiti maastersiis digirii jechuudha. Wal bukkeedha deemsisaa kanatti turte. Kana hundumaa wal duukaa deemsisuun akkam dadhabbii qabu? Baay'ee dadhabbii qaba. Gaafas teessee yaaddu karaansa anuu fi mataa kootii ofan shakka deebise. Ana tochiin keessa darbe immoo nama biraatiin jechiisa. Amma keessumaa immoo gara boqonnaatti gaafa dhuftee xiqqoo isteetii boqonnaa keessa galtu haamilee maaliitiin akka hojjette duubatti deebitee gaafa laaltu baay'ees rakkisaan. Waan namichi tokko jedhetu jira. Chaalenjiin guddaan mana barnootaa keessattuu hin taane karaa gara barnootaatti hin dhaqxudha. Barnoota qofa miti wanti chaalenjii godhu achi keessatti. Siistemni isaa gaafa immoo wal bukkee yookiis immoo tarreedhaan barattu tokko lama waan ta'eef iskeejuliin isaanii waliin beekan. Fakkeenyaaf gaafa Computer Science baradhu siivilii baradhu isaan waliin mari'atanii miti kan iskeejulii sii baasan. Walirra bu'aa faayinaalli yeroo isaan sa'aatii tokko walirra bu'ee jira. Daqiiqaa walakkaa jedhee yeroo bahee deemu jira. Iddoon ati itti barattuu fi iddoon sun immoo gara biraadha.
achi baatii immoo iddoo sana bakka barnoota biraa barattu sana deemuun ni ulfaata. Boqonnaan hin qabanii yeroo baay'ee inni sun gannas hin barnoonni isaa jira waan ta'eef gannan galuu hiriyoonni kiyya galanii deebi'anii asumatti natti deebi'u Jimmaa Yuunivarsiitii keessatti. Innaa kanuma wal qabatee yeroo baay'ee maal naan jedhu Jimmaa Yuunivarsiitiitiif warri kee kennaasi kennanii amman jedhamutti illee gaheera. Maaliif yeroo hundumaa achi keessatti hin argu wayii laabireerii keessatti wayii iddoo wayii deemuu osoo biiroo wayiitiif dhimma barnoota wal qabatutu achi keessa daaddisuun argu waan ta'eef namoonni barra dhiyeenyaan natti beekan baay'een ni jiru. Lammata immoo gaafuma achuma irraa bahis hojiis iddoo baay'ee waan baay'ee hojjechaa waan tureef barnootuma qofa immoo miti keessumaa argan kompiitara saayinsii xumuree barnoota hojiis hin jira. Wal bukee gaafa hojjettu immoo bakka hundumatti gaafa na argan harkisni lafaa miila kee irratti hin hojjetu. Asittis achittis hin argamtu. Baay'ee chaalenjiidha garuu bari amma gaafa baraa dhuftu homaa sitti hin fakkaatu. Amma nama biraatiif baay'ee rakkisaadha. Amma yeroo dhuma sana keessatti wanta waan qunnamee siif himee darbuu fi waan baay'een cinqama. Barnoota kanuma wajjin siivil injiinaringii barata haala kiyya ilaalee waan hundumaa hin beekanatti dhiyeenyaani. Innaan gorsuudhaaf gaaf tokko na waamee na affeeree gara gamoo lammaffaa moo sadaffaatti tola fudhatee ba'ee utuma haasofnu innaan hin cinqama baay'ee kun. Innaan immoo yeroo baay'ee nan kolfaa wanta itti himu in ajaa'ibsiifata yoone kitaaba ni dubbisu gaafata. Ka taaksii fa'aa keessa taa'ee nama wajjin deemu waan anaasa'u yaadannoo qabachaa deeman nama akkasii baay'ee nama waa baruudhaaf hin dhoowwisi. Hin barbaada garuu deebi'ee garuu maanni dhiphachuun barbaadu chaalenjii wayii fudhachuun barbaadu. Innaan gaafa sana gamoo sana irratti asii gadeen itti agarsiise lafatti asii gadee. Innaan amma yoo asii gadi daarektii nan ba'u yoo jette cabuu laaltaa si dhiphisa. Garuu isteeppii isaa eeggattee karaa gamoo sana irratti ol baatu. Isteeppii qaba waan ta'eef isteeppii sana qabattee deemtoo ta'e karaa qabattee dhiphinni sana hundumtuu sitti hin dhufu. Ati karaan na baasa jettee yaadde sana jalqaba pilaanii kee keessatti iskeejulii kee keessatti hojii qabdu iskeejul gootee jalqabdee taanaan hinuma deemtaa akka namni dhiphatu miti waa'ee kiyyaa. Na akkasii akkas miti maam jedhee inni na gorsuu dhufee gorfamee na galateeffatee deebi'ee jechuudha. Maaliif yeroo baay'ee stireesii yoo sitti baay'ates maal si godhaa naam kan jedhu na gorsuu gaafa dhufu nan gorsee fi maal baay'inni isaa maal si godhaa kunaaf baay'inni isaa maal si godhaa. Tokkuma irratti yoo xiyyeeffatte hojjettu tokko farratti waan hojjetta akka hojjettu potenshaaliin kee hin beekna tokkuma irratti yoo xiyyeeffatte kan jedhu achumatti naa kaaseenna akkasuma laaqana nyaanne irraa gosa garaagaraa achirra jira. Mi'as keessaati waan fayyadamaa jirru kana keessattuu gosa tokkitti ta'ee amma satisfaayisi godha amma mootiveetsi godha nyaata kanaa fi jenneen akkanaa achumatti fakkeenya isa kana waysaa fiddee maal seeti ati naachuraalii ollaa keerraa bakka jirturraa yoon deedikeet yoo ta'e naawolojii biraas hin barbaachisu yoo sammuun kee baname rabbee sammuu keessii banee naachuraalii waan naannoo keerra jiru waan baay'ee barachuu dandeessa. Yoo dirqama kitaaba baay'ee dubbisuu baay'ee wanta baay'ee dhamaatii addaa keessa galuun alatti yoofuma understand of gochuudha jalqaba. Naa kanumaan ka'umsa kiyyaa irratti wanta tun galateeffatiin hin dabarre obboleessi kiyyaa Mulgeetaa Baay'isaa kan jedhamu Harmaayaa Yuunivarsiitii barata ture. Kitaaba wayii fudhee galee yoo barbaadde dubbisii naan jedhee natti kenne. Kitaabni sun Reaching Your Potential kan jedhamu turte nan dubbisee gaafa inni naa kenne san halkan sana baay'ee waan natti mi'aayeef saayisa gaditti xumuruun qaba jedheetan yeroo sana elementariin bahamoo sagal akka waan akkasii saayisa gaditti xumuruun qaban jedhe. Amma saayisa gaditti hin rafne guyyaa irra naa kenne xumuruun qaban jedhe. Gaafa achi keessa dubbisa sana keessa of baruu waan jedhu yookiin poteenshaalii kee beeku kan jedhu gubbaa irrattidha. Nama addunyaa kam irratti ati ajaa'ibsiifattu ol ta'uu akka dandeessu. Nama kam addunyaa kana irratti waamtu sana ta'uu akka dandeessu. Nama ofii barbaadu natti hime. Achuma gubbaa irratti maal jedha hiriyoota kootti illee yeroo baay'ee irra deddeebinan hima. You are greater than you think you are. Amma barbaadde irra gaheeti amma of yaaddu sana ati oli waan jedhee yaaduuf inni sun baay'ee na qabate. Namattis nan odeessaa jireenya koo ta'ee
gaafan kutaa kudhan irra geenyu immoo obboleessi kiyya tokkummaa baay'isaan immoo kan Gondor Yuunivarsiitii barate ture. Hiriyaansa tokko gooldi meedaalistii ture doktoradha. East Africa Young Scientist jedhamee baay'ee akka jajamee natti meegalee. Gaafan sana dhaga'u akkas jedhamuun hin danda'amaa jedhee maal barate naam jedhan meedisinii naam. Innaa garraamummaa makootiin bakka meedisinii barachuu qaba kan jedhu dubbisaa. Xiyyeeffannoo bakka kana sana qofa ta'e sana. Innaa yeroo sana bakka yeroo baay'ee immoo dubbisa irratti yeroo baay'ee intini jedhu garuu amma dubbisin hin qabdu ture. Jidduutti immoo wanti naannoo keetii si dagsiisa. Baay'ee keeristi hin kennine kutaa 12 galtu akka carraan kompiitar saayinsiin galee ergoo sanatti waan dhaabatu ta'e garuu amma sunatti keessatti waan hin dhufneef peejii East Africa Young Scientist kan jedhu wayii kireet godheetan waan kana mootiveet wanta nama godhuun postotaa ture. Amma peejichi amma baay'ee intini namoonni kan kiyya ta'uu isaa illee hin beekan. Innaa achi gubbaarratti saayintistii ta'uudhaaf nama qofaa ta'uun amma loojikii wayii jira loojikii. Saayintistoonni hundinuu nama. Atis nama yoo taate dhuma gubbaa konkiliijiinis irratti maal hin kaa'es ati saayintistii dandeenya. Kana bara darbe irra kan waggaa 2011 irra kan poostii godhee keessa ture. Utuma mooraa yuunivarsiitii keessa jirru immoo maal jechaan hin ture hiriyoota kiyyaanii. Haasa'itan hiriyaan kiyya waan ajaa'ibsiifateefan deemee poostoteera peejuma kana irratti maal jedha ture. I am invisible until I do and then kan jedhu ture. Ani addunyaa kanatti waan hin hojjetamne hin hojjenne taanaan ani mul'adhu kan jedhu. Inni gaa naannoo waggaa kutaa kompiitar saayinsii waggaa lammaffaa waggaa sadaffaa irra teenyetu. Sana hojjennee kanaan egaa gar waan hundumaa amma hin danda'e hin ayyaala. Wanti yoonee didikeetii beekumsa addaa ta'e qabaadhe tun ta'an waan tokko irratti koomitimentiidhaan waan yaalii tokko addaan hin kutu ture. Hin sodaadhu. Amma ani barnoota barbaadde 10 carranaa kennite taanaan 10 hin danda'u siin jechuu hin danda'u. Gini kan barbaade feelaa godhu malee hin danda'u siin jechuu hin danda'u ammaa jechuudha. Achiir kanaan gaafan tireendii ta'aa dhufu barnaataa dhufu si baraa dhufu. Amma egaa wal baraa dhufeef amma akkam biizii ta'uu hin beeku. Amma akkuma jiru garuu wanti nuti jedhu sana hojjettee nagaa. Tole ulfaadhu meegaa Jimmaa Yuunivarsiitii keessatti barsiisaadhas darbee immoo hojiiwwan kalaqaa yuunivarsiitii sappoortii gootu hojii garaagaraa irratti mee hojiin yuunivarsiitii keessatti isin hojjechaa jirtan maalidha? Egaa nuti hojii baay'ee hojjennee turre. Maal yaadnee hiriyaa kiyya Bo'eez Biraanuu wajjin kan hojii kalaqaa kana kan itti hojjenne. Inni eeriyaa isaarratti inni kompiitar injiinaringiidha kan barate. Ani kompiitar neetworkiingiidha. Sagantaa maastersii irratti wal agarre. Artificial intelligensii, internet of things, teeknooloojii baay'een gurguddaan addunyaa kana irratti probleemii baay'ee solvi ta'a jedhamee yaalanii solvi gochaa jiru. Inni business immoo eeriyaa riisarchii keenya waan ta'eef waan kallattii garaagaraan business waliif sheer gochaa turre. Sanuma irra dhaabbannee maaliif akka biyya keenyaatti immoo waan tokko hojjennu. Eeriyaa kanaan amma hawaana haaraa hojjechuuf iyyaanni nuti jalqaba. Garuu waanuma hojjetame maaliif kan kastamaayisin goonu teeknooloojii biyya biraa jiru gara kana maaf hin finnu maaf uummata keenyaan barsiisnu kan jedhuun waliin haasofne innis baay'ee nama koomitimeentii qabudha. Ani kanuma itti odeesseen dhiisee deeme. Inni garuu yeroo naa bilbiluu jalqabee wal arguu jalqabnee gaafa inni immoo hojjennu immoo maaf akka dhaabbataa tokkotti hin hojjennu kan jedhu yaade. Egaa dursa egaa akka barnootaatti waan baay'ee hojjechaa ture egaa Jimmaa Yuunivarsiitii keessatti. Wanta itti hojjettu garuu bifa godhateen bahu beektaa fakkeenyaaf hin hojjetta yoo barnoota keetiif ta'e agarsiistee madhiista qabxiitti argatta kanaa booda deebistee keessaan. Kana kan hojjenna namoonni baay'ees immoo advaayis goona ijoolleen baay'een piroojeektii nu bira fidu yaada baay'ee babbareedaa kenninaafi in qajeelchina maal goota hin hojjetta gorsa sin gorsitaa namoota si aayidaan kennitaa fi sirraa fudhatanii hojjetanii namoonni milkaa'an hin argita garuu sana fuutee bahuudhaa fi otoo kan piroojeektii kanaan akka carraa bahuu baanne inni kan biraa hojjenne illee beekamu jechuudha garuu wanta siistema ta'e fakkeenyaaf barnoota gubbaa irratti wanta hojjenne ture feekii fakkeenyaaf dookumentii rakkisuu kana feekii akkamitti akka diteekti godhan kan na biras ture Bo'eez Faasillee gaafan itti akka hojjetan natti agarsiisaa ture walitti piroojeektii keenya baay'ee walitti fiddaa ture. Piroojeektii sana garuu uummataaf fakkeenyaaf yuunivarsiitii keessatti ittiin eebbifamtaa yookiis
qabxii keetti argattaa hin keessa bakka. Yoo alatti baastee garuu uummata biraatti akka tajaajiluu fi geessisuu qabna jechuun yaadda jechuudha. Innaa wanti ani sirriitti kaasuu barbaadu maanni Jimmaa Yuunivarsiitiin nuti uummata keessa jirra kan jedhudha dhaadannoon isaanii we are in the community kan jedhudha. Suni immoo si keessattis waan ta'e uumaa deema. Maafan uummata keessatti hin baasu maafan uummata hin fayyadu kan jedhus nu keessatti uumaa dhufe. Nuti amma faayidaa addas manaan yaallee miti. Kanaaf akka dhaabbataatti hin jenne garuu akka dhaabbataatti hojjechuuf immoo biizinasii wayii jenereet gochuun waan barbaachiseef hojii barbaadnu hojjenne jennee hojii tokko tuntuuffatiin magaalaa keessa gallee hojii tokko hojjechuu ilqabnee intarneetiin hojjennaa, installationiin hojjennaa, configuration garaagaraa hojjennaa, kompiitaraan suphinaa, weebsaayitiin hojjennaa. Xiqqoo galii gabayeessa kan itti argachaa turreyyuu weebsaayitiin hojjennaa, hoteelotaaf hojjennaa, kan fayyaadhaaf illee warra siisteema wayii kan otuu haasarra jirru kooviidiin dhufee kan addaan citee ture. Cherchii garaagaraatiif sagantaa isaanii wanta qaban achi gubbaarratti akka riisoorsii akka kaawwachuu qaban waan poostotanis waan barsiisanis karaa weebsaayitii isaanii weebsaayitii garaagaraa hojjechaa turre jechuudha. Akka uummata keessatti akka baanu godhe garuu yuunivarsiitii keessatti akka gaaffii keetti deebisuu fi wanta hojjettu baay'ee jira hin agarsiistaa innis kanarra hin darbu ture amma garuu dheengadda agarsiisa kalaqaa fi Jimmaa Yuunivarsiitii keessatti ministeera barnootaa wajjin hojjetame gubbaarratti kalaqa isa kanas agarsiisneerra kalaqa biraa immoo kan artificial intelligence kan hojjetamu koovidii irratti kan hojjenne jira. CT scan irraa suuruma fudhatee suura sana irraa dhukkuba koovidii kanaan qabamuu fi qabamuu kee poozitiif negeetiif ta'uu kee sitti himuu kan danda'u infraastiraakcharii baay'eetu sin gaafanne CT scan suura qofaa jechuudha. Yerootti amma koovidii barattoota si mana barumsaatti deebisee wanti hundumaa yeroo inni itti stooppii godhe keessatti isin amma gama kanaatiin hojii jalqabdan jechuudha. Hojiin isin amma gama fayyaatiin koovidii wajjin waan wal qabatu waan isin hojjettan kalaqe isin hojjettan maal jira? Gama tokkoffaa amma kana sitti midhaa koovidii wajjin kan wal qabatu akkuma ati beektu rakkoon keenya infraastiraakcharii baay'een qabna. Koovid teestiin amma liimitiidha biyya keenya keessatti. Iddoo riisoorsiin liimitiin jiru keessatti deeggarsa kennuu danda'a jennee wanta amma intini baay'ee sin gaafatu laaboraatoorii teestoota tuulota baay'eetu hin gaafanne CT scaanii qabaannaan nama dhukkubsachuu dhufe sana CT scaanii suura isaan fudhata. CT scaanii sanarraa teestii sanaan poozitiiviidha yookiis negeetiiviidha jedhee himuu danda'a jechuudha. Kun kana lammata immoo weebsaayitii kan namni ittiin hordofuu danda'u deebi'ee immoo kan amma mana keema teessee piroofaayilii kee otoo hin baasnee otoo maal hin taane karaa icciitiin kee eegamuun galmooftee wanta sitti dhagahamu ergitee buukingii ofii buuk gootee ofii keetii yookiis immoo of gargaartee karaa mataa keetiin hospitaala sa'aatii barbaadde beellamamtee akka dhaquu dandeessu illee hojjennee turre asitti miseensa intini turre innoveeshinii kan asooseeshinii kan Itoophiyaa ture karaa sanatti leettaanii ergine dookumentii sana akka tasaa leettaanii waan erginee fi dorgommichi bahee ture amma wanatti laawwanchi hin taane fayyadamaa hin taane sanarrattis hojjenneerra. Lammata immoo karaa barnootaatti amma godina Jimmaatti isa bakka riisoorsii kontekstuwaal kan ta'e ofiisaaniitis shaakaluu akka danda'anii fi kutaa 12 iskuuliidhaaf onlaayin e-learningii hojjennee turre. Innis sababuma tokko tokkoon yeroo sana laawwanchi hin taane barattoonni otoo hin fayyadamiin ture. Innaa maanni atiin hojjetta rakkoon akka ammaa Itoophiyaattis dhuunfaattis akka maalittis quunnamaa jiru maanni. Waan ati hojjette namni keenya amanee fayyadamuun wanta sana waan ati itti dadhabde sana gatiitti kennu dhiisu. Waan keessa jiru caalaa waan alaa dhufuutti amanu yeroo baay'ee. Yeroo baay'ee. Kun immoo wanti namoonni keenya hin beekne garuu kana. Amma ati Afrikaa keessa waan barbaadde hojjettee biyya alaa dhaqxe diginiitii isaaniitti jecha hin fayyadaman. Garuu wanti si ajaa'ibu warri biyya alaa immoo
wanta isaaniif ta'u kontekstii mataa isaaniitiin hojjetan malee rakkina keerra dhaabatanii miti kan hojjetan. Daataa mataa isaaniitiin hojiin isaan hojjetan ofii isaaniitti akka ta'utti malee Afrikaadhaaf siif anaaf yaadanii isa bira richi godhanii yaadanii miti. Wanta biizinasii yoo ta'e biizinasa aspektii waan ta'eef kastamas godhan feesbuukii fudhatte kaalchariin isaanii maalti isaa wanti inni qabatee jiru hundumtu kan biyya warra adiiti. Garuu asitti dhuftee amma reefuu maaliif gabaa barbaacha biizinasii waan ta'eef amma afaan illee kastamas gochuu jalqabanii gara afaan Amaariffaatti intarfeesii kee afaan Oromootti wanta akkasii jalqabameera. Haa ta'uuti moorof kan doomineet godhee jiru ammallee kaalcharii isaaniiti, hojii isaaniiti, yaada isaaniiti waan barbaadan sirratti akka calaqqisan godhachuudha. Akka nama yeroo darbillee doktora gorsaa koo doktor Gurumfaa wajjin haasaan ture. Waanuma artificial intelligence wal qabatee waan tokko hojjennee deemnaan gaafan isatti himuu deemu baay'ee ajaa'ibsiifatee wanti kun biizinasa aspektii akka qabullee dogonturuma kanallee isaanidha kan kallattiin nu qabsiise ture. Isaanii wanti barbaade biyya biraatti hojjetameera jettillee dhiisin jedhe. Yeroo baay'ee immoo gaafa amma nuti kan keenya gaa wanta adda godhu maanni wama tokko nan kalaqa jettee fiksuu nan hojjedha jettee hin hojjettu. Gaappii baastaa riisarchiidha. Wanta amansiisaa ta'e wanta akkasii hojjetameera wanta akkasiin hojjetame jettee amansiisaa gootee piroojeektii hojjetta malee intarneetii irraa buustee kastamas gootee fakkeessitee hin kennu. Kanallee amma hin deeggaru barnootaaf hojjenna wanta ta'eef achi keessatti hin eeyyamamu. Garuu akka biizinasiitti akka dhuunfaatti walitti baate kastamas gootee hojjechuu dandeessi ture. Inni achuma irratti wanti isaan appirisheet godhanii darban kastamas gochuu dandeenya godhii fidanii siya laan kuffisuu naan jedhe. Sababni isaa isaan hojii isaanii warri alaa akka isaaniif ta'utti kan hojjetatan akka nuuf ta'utti rakkina keenya kan beeku nuti hojjechuu qaba. Waan hundumaa dirqama lafaa kaastee hojjetta wanti jedhamu hin jiru. Wanti akkasiis hin jiru. Garuu wanti hojjettu sana gaappiin baastaa waan ofii keetti itti dabaltu immoo ispeesifaayi gootee beeksistee taanan appirisheet ta'eef wanta fudhatamuu qabudha jechuudha. Biyya keenya keessattis aadaan akkasii baratamuu qaba. Tole ulfaadhu baay'ee si galateeffadha. Mee amma gara piroojeektii keessanii kan Deboo Injiinaringii PLC itti dhufna. Deboo Injiinaringii PLC maalidha? Maqaan isaa maalirraa dhufe? Bagachi kaate. Dabooni hin beekta kaalcharii keenya baay'ee beekamaadha. Aadaa wal gargaarsaati. Aadaa wal tubbiiti. Aadaa gaafati hojii dhaqxillee hojii sana keessatti namni aktiif hin taanellee aktiif ta'ee gaafa hojjetudha. Gaafa daboo kadhatan daboo gubbaarratti gaafa hojii dhaqxu hojii ofii keetiin maasaa kee irratti hojii itti kadhatamte sana gubbaarratti aktiif taateen hojjenne dorgommiin hojjetta. Sirbaa hojjetta. Nama sana gammachiisuuf hojjetta. Baasii guddaan qabu. Yoo xiqqaate nyaatuma qofa eessitaafi. Kanaaf maal jaanne yoo xiqqaate baasii nuti baasneen haa fayyadamu uummanni keenya kan jedhu nu keessa jira. Wanti siisteem hojjennu hundumaa haa fayyadamanii yookiis immoo uummanni keenya teekinooloojii haa baru kan jedhu jira. Lammata immoo tiim workii barbaachisa. Keessuma gaafa piroojeektii gara kompiitar saayintistii ta'u gaafa elektirikaal injiinaringii kompiitar kanaan wal qabatu yoo dhufte hojiin injiinaringii tiim workiidha. Baay'ee namoota dedikeettee taasisee barbaachisaa yaadaan falmitee hojjetta malee beekumsa qabaatteef miti kan hojjettu. Tokko aayidaa wayii fida bakka waan itti yaadne wayii. Tokko immoo waan tokko isa rakkisiitu utuun akkas godhee maam jedha. Inni tokko immoo fidee ishiin kun akkas ta'uu dandeessi jedhee siif fideessite. Amma hojiin keenya kana akkasiiti. Amma sadarkaa kanarra gaafa geenyu iddoon nuti baay'eetti abdii kutanne baay'eetu ture. Garuu namni ati irraa hin eegne waan ta'e wayii sitti hima. Kana barreeras yeroo baay'ee kompiitar saayinsii keessattis guruppiidhaan hojjetama piroojeektiin jechuudha. Maalidhaa? Keessumaa yoo gaafa gara roobootiksii teekinooloojii irratti yeroo ta'e kan dubbisaa ture roobootiksii nama baay'ee namni itti fayyadamaa jiru waan baay'ee teekinooloojii nama bakka hojjechaa jiru kun namoonni achirratti hirmaatan makaanikaal injiinaringiidha, elektirikaal injiinaringiidhaa fi meenilii infoormeeshin saayintistootadha kan irratti hojjetan. Waan barbaachisa amma akkuma injiinaringiitti kan garaa garaa faliftee jalqaba integireeted injiinaringii jennee jalqabuuf jennee peejii nuti illee kanaan baname ture jalqaba. Jennaa yaadne
Kanarra immoo aadaa keenya uummata keenya bira akka ga'uu dandeenyutti maaf maqaa aadaa keenya qabannee akka addunyaattis yoo nu armaan maqaan nabu injiinaring akka addunyaatti miidiyaa baay'ee irratti illee ba'aa jira. Yeroo darbeessi kana irratti jechuudha tuutiin darbini ministeerri barnootaadha jechuudha yeroo koovidiin barattoota gara manaatti yeroo qeetti yeroo deebisee karaatti maateriaalii gara barattootaatti ergu godhee jechuudha weebsaayitii sana fayyadamaa tureera natti fakkaata. Daboo isaan kan guruppii biraadha. Guruppii biraadha. Garuu nuti kan yeroo baay'ee rokkeestiin akkasii nu gaafatamaa ture guruppii biraatti hojjeteera garuu maqaan intini keenya wal fakkaata. Haa ta'uuti daboo kan jennee figanutti aadaa wal gargaarsa kanarraa banne injiinaroonni baay'ee walitti dhufan hojii guddaa hojjechuu dandeenya. Amma yaada kana gaafa hojjennu kan nama tokko qofaa miti. Kallattii garaagaraa walitti dhufe kan agriikaalcharii ogeessi qonnaa keessa jira, ogeessi biizinasii keessa jira, ogeessi koompitara keessa jira, ogeessi piroogiraamariin keessa jira, kan koompitara injiinaringii immoo kanuma koompitaroota irratti xiyyeeffatu keessa jira. Kanarraan kan ka'e walitti fiduu qabna kan jedhuun kaane jechuudha. Tole ulfaadhu meeqa daawwattoota keenya daboo injiinaringiin maal hojjeta isa jedhu daawwattoota keenya asumarra jiran waan ta'eef daawwattoota keenya akka daawwachiistu. Akka waliigalaatti daboo injiinaringiin egaa waan baay'ee irratti xiyyeeffannee hojjenna garuu jalqaba qonna gubbaa irratti xiyyeeffanne. Sababni nuti qonna gubbaa irratti xiyyeeffanneef maaliif uummanni keenya parsantiin 85 ol kan jiraatu qonnaani. Teekinooloojii kana wal fakkaatuun seektara hundumaa keessatti hojiin gurguddaa hojjenneerra kan lafaa qabnus jirra. Qaama dhimmi ilaallatu wajjin gaafa dhufanii nuti hojjenne akkuma kana bahuu danda'a jechuudha. Inni jalqabaa daboo injiinaringiidha. Pirooriitii kenninu immoo carraa jalqabaa kan kenneef qonnaaf. Kanarratti wanti nuti artificial intelligenceedhaan fayyadamne hojjenne kun bifa kan qonnaatti akkuma beekamu bara darbe Itoophiyaatti Green Innovation Agritech Salaamii gubbaa irratti hirmaannee tokkoffaa turre kan baane yookiis immoo badhaafamoota turre. Egaa sana gubbaa irratti gargaarsa qarshii sirlee irratti arganneerra kan immoo tuuriizimii biyya Jarman kan deemnu turre. Sababa koovidiitiif yeroodhaaf saspeendi ta'ee jira. Inni kanumatti fuutaa jechuudha. Kalaquma isa kanaan deebinee Meest Afrikaa gubbaa irrattidha kan hirmaanne. Meest Afrikaa gubbaa irrattis immoo filannoo uummataatiinidha kan tokkoffaa baane jechuudha. Tajaajilli kun egaa qonna gubbaa irrattidha kan nuti hojjenne. Jalqaba gubbaa maanni rakkoonni jiru akka seektara qonnaa keessa rakkoonni jiru dhukkuba midhaaniiti kan jalqaba gubbaa irratti akka mataa dhukkubbii ta'e kan jiru jechuudha. Yeroo baay'ee oomishni isaanii baay'ee kan jalaa gadi bu'u sababa hin qonneef sababa wanta tokko hin yaalleef otoo hin taane sababa dhukkubaatiif kan yeroon. Dhukkuba sana qofa otoo hin taane immoo osoo dhukkubsachuun isaanii hin beekamiin dursee kan diiteekti godhu siistemni waan hin jirreef dursee hubama. Edda hubamee booda adda argitee booda yoo argitee qoricha isaas yoo wanta ta'uu qabu malu yoo goote duubatti deebisuu hin dandeessu. Lammata immoo rakkinni kana wal qabatee jiru si'a tokko qofaadha kan oomishtu waggaa tokko eegdee. Maasaa kanarraa oomisha keessa na balleessitee illee deebistee yeroo natti carraa biraatiin fayyadamtee hojjettu hin jiru. Kanaaf maal yaannee maaliif siistema dursee otoo dhukkubni sun midhaan sana hin miidhin dursee kan diiteekti godhudha kan jechuudha kan yaannu. Kanaaf jalqaba bunaa fi boqqolloo irraattii fi avukaadoo fa'aa gara dhukkuba 20ti kan jechuudha kan siistema keenya irratti amma adda baasuu danda'e. Kanaaf jalqaba maal fayyadamne amma maasiin bal'aadha. Yaa appilikeeshinii amma bilbilaa fi foonii kee fi deeskitooppiidhaan kan taa'ee jira. Garuu akkamittiin immoo maasii bal'aa ta'ee keessumaa nuti amma jalqaba gara jimmaatti na hojjennu bunni hojjaa keetii olidha. Boqqolloon hojjaa keetii olidha. Suurallee itti dhiyaatee bilbila qofaanii appilikeeshinii sana kaastee adda baasuun sitti ulfaata. Kanaaf immoo wanti irra deemu jiraachuu qaba inni. Kanaaf wanti isaan iddoo kanatti argaa jiran kun suura dirooniiti. Diroonii kana boodas diroonii kana fakkaatti. Diroonii kana fayyadamne maasaa sana gubbaarraa suura midhaanii qofa barbaadna nuti. Akka inpuutitti kan daataa nuti barbaadnu maali? Suura midhaanii sana qofa barbaadna. Suura midhaanii sanarraa jechuudha siistemni keenya kan diiteekti godhu yookiis immoo kan raaguu danda'u yookiis kan adda baasuu danda'u jechuudha. Kanaaf maasii bal'aa ta'e diroonii makee ergitee diroonii kee fageenya irraa arguu dandeessa akka kaapaasitii diroonii keetti ergitee gaafati ergattu
Diroonii sanaan suura keessii walitti si qabee gara siisteemii keetti ergaa siisteema keetiin teesti gootee dhukkubni akkasii bakka akkasiitti argameera jedhee hin dhaaba miti. Monitoring siisteemiis jira baasee achuma keessa dhukkuba qofa otoo hin taane raammoon garaagaraa wanti garaagaraa qaamni kamtillee biqiloota sanaan alatti wanti socho'u hundumaa adda baasee himuu danda'a. Lammata immoo akkamitti akka waan sana to'achuu danda'an. Mala saayinsaawaatiin haa ta'u mala aadaatiinis wanti adda bahee jiraannaan amma yeroo darbee booda kan arginu yoo ta'u viidiyoodhaanii boqqolloo gubbaarratti godina Jimmaa keessa aanaa tokkorra deemnee gara aanaa Shabee achi deemnee achitti amma resti kan jedhamu dhukkubni akka waagii wayitii tokko isaarratti mul'ata. Isa sana cabsitee yoo keessaa baastee awwaalte hin bal'atu keessaa kuttee jechuudha. Yoo dhiiste garuu babal'achaa deema heektara baay'eetu badeera ammachi. Siisteemni keenya garuu maal gochuu danda'a yoo siisteema sana ergite eessatti akka hojjetame suura isaa itti dhiyeessitee diroonii keetiin waraabdee eessatti akka dhukkubni sun jiru adda sii baasa sanaa booda waan sana kuttee jechuudha. Amma mala aadaatiin maal gochuu maal jedha egaa siisteemni sun maal itti hima akka kutanii awwaalan illee itti himuu danda'a jechuudha. Moobaayil appilikeeshiniin isaas kanaaf kan wal qabatedha jechuudha. Bal'inaaf achumarraa argachuu danda'u. Deeskitooppii appilikeeshinii isaa yoo barbaadan diroonii kireeffachuu yoo barbaadan tireeningii garaa yoo nu biraa barbaadan asumarraa argate dhufaniitu ajajachuu danda'u jechuudha. Kanaaf viidiyoo waraabame jira waan ta'eef game daawwattoota keenya viidiyoo sana daawwatanii gara walitti deebina. Fuuldureen moosaajii keenyaa kana fakkaata. Jalqaba gubbaarratti kaameeraa nu filachiisa. Kaameeraa nuti filannu kaameeraa tokko yoo ta'e weebkaamii kan kompiitaraa filanna jechuudha. Lama yoo filanne immoo karaa kanaan akka kaasnu meeshaa kanaan nu filachiisa. Malli sadaffaa immoo maal goona? Akkuma amma dirooniidhaan walitti qabannee fidannee irra yoo ta'e as keessa iddoo kanaa biroos goona jechuudha. Sana booddee imeejii kana pirooses goonee gaafa pirooses godhu jennuun sana booda pirooses nu godha jechuudha. Amma suura dirooniidhaan walitti qabanne kana gubbaarratti koppii gooneerra filaashii keenyatti kompiitara keenya irratti lood goone biroos goonaa jechuudha. Biroos goone imeejii walitti qabanne suuraa biqiltuu walitti qabanneen fudhanna. Amma banaa jira. Biqiltichi kana fakkaata ture. Banaa jira. Sana booda pirooses godhaa jechuudha. Amma yeroo pirooses godhe jennu kana gara maashin larniingii keenya algooriizimii keenyatti lood godhaa jechuudha. Sana booda teesti godheetu ergaa isaa waan inni qabate konteentii isaa bu'aa isaa nutti agarsiisa jechuudha. Amma bu'aan biqiltuu kanaa kan agarsiisu biqiltuun kun fayyaa ta'uu isaati kan nutti agarsiisu jechuudha. Amma gaa suura raafuu dirooniidhaan suura isaa kaafnee finne lood goona. Baala sana keessaa baala raafuu filanna. Sana booddee amma maashinni keenya akka pirooses godhuuf akka qoratuuf itti lood goona. Amma gaa waan inni fayyaa fi dhukkubaa ta'uu isaa walumaan laalla jechuudha. Bu'aa qorannoo kanaatiin baalli raafuu kana fayyaa ta'uu isaati kan nutti agarsiisu jechuudha. Akkuma amma ilaalaa jirru kana baala raafuu fudhachaa jirra. Siisteemni keenya baala raafuu fudhachaa jira. Baala raafuu erga fudhatee booddee bu'aa qorannoo isaa agarsiisuudhaaf qorachaa jira jechuudha. Amma bifa qorannoo kanaatiin raafuun kun fayyaa ta'uu isaa agarsiisaa jechuudha. Bakka kanatti akkuma arginu parsantii yookiis immoo dhibbeentaa dhukkubni kun ittiin fayyummaa isaa ittiin mul'isu bakka kanatti agarsiisaa jira jechuudha.
dhibbeentaa kan irratti dhaabbachuudhaan haala itti baruu danda'u jalqaba tireen goone irraa waan ta'eef bifa sanaatiin maal jedhee sanarra dhaabbatee fayyummaa isaa parsantii inni jalqaba parsantii naannoo parsantii tokkotti gadi bu'uudha. Kana jechuun baay'ee dhukkuba akka hin qabne agarsiisa jechuudha. Akkuma bu'aa qorannoo kanaan agarsiisu gaa gosoonni dhukkuba baakteeriyaa garaagaraa toora kana irratti tarreeffamanii jiru. Hunduma irratti teesti godhee hunduma keessa bu'aan parsantii baakteeriyoota sanaa yoo wal madaalee ilaalu inni kaan parsantii tokkodha. Parsantii tokko jechuun parsantii 99 ol dhukkuba sanarraa bilisa jechuudha. Kaan parsantii 0 keessa jiru. Kanaafuu hunduma isaaniitiin teesti godhee yeroo ilaalu walumaa galatti parsantii 00 keessa waan ta'eef parsantii dhibbaa naannoo 99 fi tuqaa wayitiin ol fayyummaa isaa kan agarsiisudha jechuudha. Daawwattoota keenya turtii ogeessaa kalaqaa fi barsiisaa yuunivarsiitii Jimmaa waliin taasifne Jeermiyaa Baayisaa wajjin taasifne irraa waa guddaa barataniitu jenneetu yaanna. Egaa Jeermiyaan dargaggeessa barsiisaadha, ogeessa kalaqaati. Inni gaa sadarkaa Afrikaatti hojii guddaa hojjechuudhaan tokkoffaa bahuudhaan badhaafameeti kan jiru. Egaa namooti kana fakkaatan dargaggooti sadarkaa yuunivarsiitii jirtan, sadarkaa kutaa gadii elementarii jirtan, haayiskuulii irra jirtanii waa guddaa akka baratanii fi ergaa inni dabarsaa ture irraa akka onneeffattan abdii guddaan qaba. Qophii keenya hin xumurree torban kutaa lammaffaan qabadhee isiniif dhiyaadha. Nu wajjin turuu keessaniif baay'ee isin galateeffanna. As istiidiyoo kana keessaa na wajjin kan ture Naatanaayil Bonjaati ogummaa teeknikaatii qopheessaan sagantaa kanaan Daani'el Tasfaayitii torbee kutaattaan wal argina. Nagaatti.